eebanne akkasittiin ta'u jira. Maaliif ijoolleen abbaa fi haadha gidduutti bareeddi. Kanaafiyyuu ijoollee keerraa adda baatee qofaa mana qullaa kee jiraachuun illee kun siif illee hin danda'amu. Kanaafiyyuu akkasitti sirrii mitiin jedhan akka kootti ashamaa akkam jirtu hordoftoonni yuutuubii maraa nagaan isiniif haa ta'u. Bakkaaf kallattii iddoo jirtanitti nagaa keessanii baga jiraattanii baga dhalachuu gooftaa keenyaa kan bara 2018 geessanii maatii firoottan keessanii wajjin isiniin jenna jala bultii ayyaana waggaa kan bara 2018 jechuudha. Akka lakkoofsa biyya keenyaatti jechuudha. Akka Awurooppaatti immoo bara 2026 jechuudha. Bagattiin siin ga'ee baga waliin geenye hundumtuu akkasumallee keessaa lakan jirtanii isiniin jenna. Egaa asumaan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii godhaa maatii nuuf ta'a nu jajjabeessaa isiniin jenna kamaarre. Egaa dhimma dhufnetti darbuudhaaf yoo jenne waa'ee dhimma jiraati jechuudha. Jiraa yookaan abbaa warraa fayyoo jechuudha. Yaa'u viidiyoo tokko gadhiisee ture. Viidiyoo isaa sana argeen ture. Yaa'u mana namaa keessa waan baay'ee jira, rakkinni jira. Waan hundumaa namni miidiyaa irratti gadi baasee hin dubbatu. Abbaa manaa fi haadha manaa utuu hin ta'in iyyuu namni mana tokko keessa jiraatu utuu walitti hin bu'inii utuu maaliin jedhini waliin hin jiraatu jechuudha. Yookaan namni kun rakkina qabaa yookaan haala bultii keessatti namni rakkina dhabee tokko hin jiru. Mana hundumaa rakkinumatu jira jechuudha. Kana keessatti immoo bal'inas rakkinas waan ta'ee jiruuf namni bal'ina rakkina sana erga walii wajjin ta'e jechuudha. Walitti fidee walitti mari'atee yookaan rakkoo nama sana gidduu yoo jiraatillee waliin mari'atee waliin furuudhaaf yaalii carraaqii ni godhanii tattaaffataa jechuudha. Mana hundumaa jira jechuudha rakkinni. Maaliif akkuma asirratti baanee namni tokko dubbatu utuu hin ta'in namni rakkina mataa isaatii qaba dhugaadha. Yaa bultiin immoo baay'ee ulfaataadha. Bultii dhiisaatii namni itti bakka maal jedhu rakkisaadha. Innaa kana keessatti xiqqoo dhugaa baay'ee namatti illee dhaga'ama. Yaa dhugaa inni darbeera. Egaa jarri kun yaa ijoolleetu gidduu jira, dhalatu gidduu jira jechuudha. Har'a jarri kun har'a ol fuudhan miti waggaa 5-6 dura jechuudha. Maaliif namni yookiin abbaan manaa istirii haadha manaa bakkee irratti hin baasulleeti yookaan haadhi manaallee istirii mana isheetii alatti hin baastu jechuudha. Oromoon yeroo dubbatu gabaa wajjin gurguru malee gabaa wajjin hin nyaatani jedhe waan ta'eef akkuma gammachuunis jiru gaddisni jira. Haala hundumaa keessatti waliin mari'atanii haala tokkoon akkaataa itti jireenya isaanii bultuu isaanii itti geggeeffatan abbaaf haadhi manaa waliif ajajamanii haadhi manaa akkuma sagalee waaqayyo jedhu abbaan manaa mataa haadha manaati haadhi manaa immoo mataa abbaa manaati kan jedhamu. Namni yoo walii wajjin dubbatee yookiin hollagee namni bakka akkasitti jiraachuu ni danda'a jechuudha. Kana keessatti ijoolleen gidduu jirtu kun yookiin gaafa abbaa manaa fi haadhi manaa walii kan ijoolleen illee ni facaati. Ijoolleen amma olmoos abbaa fi haadha gidduu gaafa teesse bakka guddattu baay'ee tokkollee ni gammaddi. Baay'ee tokkollee bakka itti tola ijoolleetti. Kaleessa gaddaa namni kun gaafa walitti dhufe waliin jireenya warachuuf walii wajjin jiraachuuf walitti dhufaniiru.
har'ammoo haalonni garaagarii gaafa gargar baasu namni kun baay'ee tokko itti dhaga'amalleedha nama kanatti. Sammuun nama kanaallee dhiphataa, sammuun isheellee ni dhiphataa. Kanaafiyyuu namni olii hubatee olii wajjin haala jiru keessatti ol gorsee ol danda'eetu amala olii wajjin jiraachuu gaariis gadhee ta'es mana ofii kan namaa caale hin jiru. Gaariis gadhee ta'es haadha manaa ofii kan namaa caale hin jiru. Kanaafiyyuu obboleessa keenya jira, atillee gara mana keetiitti, gara maatii keetiitti, gara haadha warraa keetiitti deebiiti. Ijoollee keessanii sira ta'anii jaalalaan guddifadhaa yaa'u. Yookiin ati dhiira waan ta'eef dhiirri yaa'u ni yaada. Namni beekaa tokko bakka waan hundumaa ni dhiisa jechuudha. Ni obsaa. Maaliif dhala gidduu isaa jiru, dhala isaan gidduu sanaa jiru ilaale. Yaa'u namni kunillee dhala keenyatu nu gidduu jira jedhee waan baay'ee obseetu jireenya isaa keessa jiraataa jechuudha. Kanaafiyyuu gara mana keetiitti deebii, gara ijoollee keetiitti deebii, tokkummaadhaanii, jaalalaadhaanii waliin jiraadhaa, qilleensa ofiin gashinaa. Kanaafiyyuu rakkoo gidduu keen jiru mari'adhaatii furmaatatti godhaa, jaalalaadhaan jiraadhaa. Kanaafiyyuu gargar ba'uu keessanii namni kamiin jaallatu, kan diigamuu namaa jaallatu seexana waan ta'eef. Kanaafiyyuu tooftaa kana hundumaa beekiitii mana keetti deebii isin jennaa, isin jaallannaa, nagaadhaan nuuf turaa isinan jenna.